koo Geetaachoo Simaan jedhama. Kan inni dhufee godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Bachoo ganda magaalaa Bachoo irraan dhufee kan as dhufee dhugobaatoodhaaf hin dhufee Waaqayyo Waaqni jiraatan maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo waan baay'ee naa godhee konferansii 2017 gaafa marsaa tokkoffaa dhufuudhaa fi carraa baay'ee yaalee hin dandeenye garuu guyyaa tokkotu wandimuu Daggafaan ma jedhamutu galmaa'ee obboleessa galmeessee isaanan dhufee asin gale. Akkanan galeeni waggaa 2 fi miila kan koo abuudduu keessaan cinina ture. Daqiiquma sana dallaa kana galee kaasee dhukkubni sun na keessa incite. Kanaaf sabni Waaqayyoon na galateeffadha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Itti aansuudhaan gaaffii 7 raajiin barreeffadhaa jennaan gaaffii 7 kana lakkoobsi 7 gaaffiin kan koo garuu 14. Sababni isaa waan rakkadhe fuudhee galuu waan hin barbaannee fi gaaffii kana barreeffamaa taappellaa akkasii irratti hin barreesse jechuudha. Mata duree kadhanna keessanii ol fuudhaa gara Waaqayyootti argisiisaa. ወደ እግዚአብሔር አሳዩ። Kadhadhaa daqiiqaa 10 ለ10 ደቂቃ ጸልዩ። itti himaa gooftaatti. ጌታን ንገሩት። Lift up your prayer request and show to the Lord and tell him your requests. itti himaa. ንገሩት ጥያቄዎቻችሁን። Humna dhiiga Yesuusiin. By the power in the blood of Jesus. Hallelujah. Galaatiyaa 4:7 suuraa abbaa jedhee waammatu. Isatu nu keessa kaa'e. Isin mucaadha malee garbicha miti. Mucaan abbaa isaa hin kadhatu hin gaafata malee. Mucaan waan abbaa isaa gaafate abbaarraa hin dhabu. Maa jalqabee maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoon mata duree isin gara Waaqayyootti ol qabdanii dubbachaa turtan kun deebii argateera. Sii kadhatameera Hafuurri Waaqayyoo. The Holy Spirit is Sii prayed for you. kadhatameera Hafuurri Waaqayyoo. Spirit of God is prayed for you. Amma saatii kana jalqabaa deebii isaa fudhachuu jalqabaa ajajeera. May you receive the answers. Ajajeera. Receive the answers. Ajajeera. Receive the answers. Deebii kadhannaa keessanii amma jalqabaa fudhachuu jalqabaa. May you begin receiving Utuu the oleen bulin answers. deebii isaa fudhachuu jalqabaa. Without it takes day or Ergamaan night. araaraa darbee siif haa lolu. May the angel for this Ergamaan person araaraa darbee siif haa dubbatu. fight for you Araarri Waaqayyoo iddootti itti boosse kana hundumaa darbee haa dhaabatu. and speaks for you. Ariifatee iyyi kee deebii haa argatu. May your cry be Deebii haa listened argatu. and Deebii haa answered. argatu. May it be answered. Deebii haa argatu. May it be answered. Humna dhiiga Yesuusitti. Wanti barreessite torban kun waggaa tokko keessatti deebii haa argatu. Tokkotu nafee waggaa irraa galataaf kottaa ajajeera. Humna dhiiga Yesuus. Humna dhiiga Yesuus. በክርስቶስ በደሙ Chappaera. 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 Seal. Chappaera. Seal. Chappaera. Tatmo. Chappaera. Tatmo. Chappaera. Tatmo. Chappaera. Tatmo. Chappaera. Seal. Chappaera. Seal. Chappaera. Seal. Humna dhiiga Yesuusiin. The power in the blood of Jesus Christ. Inni jalqabaaf hin hangafaa Waaqayyoon inni naa godhee daqiiqaa 10 duwwaan maatii kootii wajjin kadhan ture. Ganamas galgalas daqiiqaa 10 duwwaan kadhan ture. Daqiiqaa 10 kana Waaqayyo gara hamitti naa jijjiiree halkan keessaa sa'aatii 2 guutuu walitti aansee kadhadha. Kadhanni kan koo ija godhatee kanaafis Waaqayyoon naa galateeffadhaa sabni Waaqayyoo. Maal irratti jasinii godhate kanaan dura maal ture jireenyi keessan? Kanaan dura ani hojjetaa mootummaatii waggaa 31 hojii mootummaan hojjedhee kana birattis immoo daldala mana midhaanii qabaa mana kooppii qabaa daldalli kun xaqilaallaan sana jalaa cufame. Makiinaa tokko midhaan makiinaa tokko galchee saba Waaqayyoo ilaalaa makiinaa tokko keessa gaafa 22/8/2017 utuun dhufuuf jedhu birrii 200 duwwaatti nguruudha. Makiinaan tokko immoo ooxinnaatti gara 500 bitama. Birrii 200 kanatti gaafa gurguramu waggaa 2 waggaa 3 malee hin fixu jechuudha makiinaa tokko. Kana booddee Waaqayyo maal naa godhaa gaafa dhufee aggaluu asii Iluu Abbaa Boorratti Waaqayyo ajaja baase. Ana asiin kadhadhaa Iluu Abbaa Boorratti ajaja baase daldalli midhaaniin baname. Isin asii kadhattu Iyesuus ilmi Waaqayyoo mana keessanitti baajata haaraa baasu. Akkanatti Waaqayyoo gaafa na gargaaru mata duree kana keessaa inni jalqabaa akkan isiniin jedhee kadhata koo jijjiirame inni lammaffaan daldala midhaanii sana birrii 200 kan gurguru gaafa wixata isaa gaafa galuu gabaadhaa birrii 37 gurgurame. Kanaafis Waaqayyoon na galateeffadhaa. Gaafa torbee isaa immoo Waaqayyo na gargaaree torbee isaattis daldalli kun guyyaa guyyaatti nama gurgurama guyyaa tokkotti 97,000 birrii 95,000 gurgurame jechuudha. Kanaaf Waaqayyo guddaadha. Akkanatti daldala midhaanii kana naa bal'isaa deemee
gaafana dhufu idaan duwwaan 290 dhugaa waaqayyo waaqa jiraata anaan maatii koo duwwaan beeka birrii 290 irra ture birrii 290 kana waaqayyo narraa kaffale anaafis waaqayyo na galateeffadha. Ittaan suudhaanii yaa waaqayyo daldala mana dammaanaa kenni jedhee daldala dammas waaqayyo naa banee karaa sanaatis baajenni kan koo ol ka'e waaqayyo kanaan na eebbisee jechuudha. Kan biraa horsiisa horiiti. Ogeessa qonnaan ture waggaa baay'eedhaa fi horii aannanii yeroo adda addaa yaaleera naan milkoomne. Horii 2 duwwaan qabaa ilaalamee hojjetaa mootummaa ta'ee nigdiin akkana kollaabsina jalaa ta'ee eddan dhufee miyaazaa 23 dhufee deebi'ee waggaa 2 jechuun ganaa 3 4 kaakaa gara horii 6 naa guddatini horii aannanii sanaa fi mootummaan mana sa'a 16 ga'u lafa margaa akkasumas immoo lafa margaa sangaa 2 dhaabbachuu danda'u naa kennamee hojii sana eegaleen jira kanaafis waaqayyoon naa galateeffadha. Kan biraa investimentii cal jedhee barreesse jechuudha. Investimentii gaafa barreessu lafa sangaa furduwwan kan bunaa qaba. Garuu amanee barreesse bara 2012 ijoolleen kan koo 2008 kaasee amma 2012tti indaaqoo irratti investimentii gara waldaa ceesisuutti ceenee xalaan sun jalaa badee ture. Investimentii sana addanii asitti kadhadhee booda waaqayyo maal godhaa kallattiidhaan godina irraa naa bilbilame jechuudha. Waldaa Iyyeelech Biraanee miti jedhee naa bilbilame eeyyeen jedheen. Investimentii ceetaniitu maaliif iyyuu hojii kana eegallee na gaafatame. Nu jalaa badee nu qaqqabnee sartifikeetiin gara investimentii nama ceesu nu jalaa badee gatii ta'eef hin argamnee jedheen. Kottu Oromiyaa irraa baasiitii itti fufeedhamee Oromiyaa irraa nan baasee waaqayyo waaqni jiraataan guddaadha. Yeroo ammaa kana lafa investimentii horsiisa kanniisaa 0.593 hektaara kan jechuun hektaara tokko jechuu sangaa 2 walakkaan kaartaan isaa harka keenya galee aanaan murteessee godinni murteessee Oromiyaadhaa fi darbee Oromiyaa duwwaadhaaf eeggachaa jirra hojii isaas eegallee jirra kanatti waaqayyo nu gargaare jechuudha kanaaf waaqayyoon guddaa naa galateeffadha. Kan biraa waa'ee dhala kootiiti ijoollee isin qabdanuu yoo isin caalaa baate yoo isin caalaa guddate yoo isin caalaa sadarkaa argatti hunduu barbaada jechuudha. Dhala tokkoon qabaa yeroo sana dhalli suni iddoo biraa jirti Bishooftuu Israa'elii jirti akka carraa eddan dhufee galee si'a 2 carraan baneemee fi biyyoota 2 deemtee eebba guddaadhaan naa galteetti kanaafis waaqayyoon naa galateeffadha. Footoo ishee fiddanii dhuftanii ishee. Footoo ishee kana fideen dhufee ani hin sobu harkaan natti bu'anii tashna godhan malee footoo ishee akkana fuulduree qabadhee ijoollee kan koonduma qabadhee mana amantiidhaan kadhadhe garuu ittiin buune ana duwwaatu kan mucaan sun biyya alaa si'a 2 deemtee si'a 2 kana eebba guddaadhaan naa galtee isheen idaanuma saniyyuu kallattii baay'eedhaan na gargaartee akkasitti waaqayyo na gargaaree kanaaf waaqayyo na galateeffadhaa jechuudha. Caa godaa gajjallaan gararraan gooftaadhaaf. Inni biraa ijoollee mucaa kan biraa lammaffaa kan hin qabu siyoosii naa milkoofteetti innis sadaffaan kutaa 11ffaa keessaa oliirra marraa jira kanaafis waaqayyo guddaa maqaan isaa naaf eebbifamu. Garuu waa'ee zayitaa araaraa kanan dhaamsa qaba. Biyya keessa kan jirtan, addunyaarra kan jirtan, Itoophiyaa kan taatan, sablammii Itoophiyaa kan taatan, waan hin agarre dubbachuu irraa waldaa araaraa kottaatii dinqii isaa ilaalaa jechuudha. Kana maal jechuun barbaade gaafa barsiisanii zayitiin araaraa biyya Jibuutiif Keeniyaarraa moora jawweerraa hojjetame waan ta'eef namni gaafa dhugu in tuttuqa ol deebisaa jedhaniitiyyuu barsiisu ture. Baay'ee barsiisa. Kun immoo soba. Maqaan zayitii araaraa akka kootti gaafa dhukkubsatu coggaarraa ta'e ittiin fayyeera. Nama dhukkubsatee jimmaadhaa bahee mana keessatti galillee itti goonaan hidhaarraa hiikamtee kallattiinumaan jimmaatti deebitee galteetti. Nama sukkaara dhukkubsatu kenninaan fayyamniiru. Kanaaf in fayyisaa, in eebbisaa waan hin taane dubbannee maqaa balleessuu irraa warra akkasiis dhuftanii yoo isin irraa barattan yoo isin irraa fayyitan waaqayyo mana keessan ala keessan eebbisa gatii ta'ee fi waaqayyoon naa kadhaa. Waaqayyoon naa galateeffadhaa gaaffiin koo 14 keessaa 6 tafee guyyaa 3 kana gidduutti nama raawwata jedhee amanee dhufe jechuudha. Kanaafuu waaqayyoo nama gargaara waan ta'eef amantii qabaachuudha. Amantiin qabaannaan immoo wanti hundumtuu raawwata. Kana naa godhee isa kana naa godheef hundumti keessan kabaja waaqayyoo ulfina waaqayyoo jedhaati ol kaal tokko caa godhaati waaqayyoon naa galateeffadhaa. Hallelujah. Ulfina gooftaaf dhiyeessaa nooraa eebbifamaa.
ምስክርነታቸውን የሰጡት አቶ ጌታቸው ሲማ ከኢሉ አባቦራ ከበቾ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥቷል። እኔ ሌላ ወንድሜ ነበር ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀያ አዱኛ ቤተክርስቲያን የመጣሁት። እዛኔ እግሬን በጣም ያመኝ ነበር፣ እንዲሁም ይበላኝ ነበር። ለዚህም ደግሞ እኔ ሌላ በሽታ ይሆንብኛል በማለት ስጋት ነበረኝ። ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀያ አዱኛ ቤተክርስቲያን ስመጣ ግን ያንን በሽታ ከላይ ላይ አጣሁኝ፣ ሙሉ በሙሉ ነፃ ሆንኩኝ። እግዚአብሔር ይሄንን አደረገልኝ በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። ሌላኛው ምስክርነታቸው ደግሞ እኔ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀያ አዱኛ ቤተክርስቲያን መጥቼ የነጋዴዎች ኮንፈረንስ ለመካፈል እዛኔ እኔ ከዛም በፊት ለ31 ዓመት የመንግስት ሰራተኛ ሆኜ ስራ ሰርቻለሁ። እንዲሁም ደግሞ የኮፒ ማሽን ነበረኝ። እንዲሁም ይህን ነጋዴ ነኝና ይህን ስራ እየሰራሁኝ ግን ስኬታማ አይደለሁም። በዚህ ንግድም ደግሞ እኔ አንድ መኪና ይል ካወረድኩኝ 2 ዓመት እንዲሁ 3 ዓመት እሸጣለሁ። እንዲሁ በጣም እቸገራለሁ፣ ስኬታማ አይደለሁም። እንዲሁ ሲቸገር ቆየሁኝና ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀያ አዱኛ ቤተክርስቲያን ስመጣ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ የጸሎት ርዕስ እንድጸለይላችሁ የምትፈልጉ 7 ጥያቄ ጻፉ ሲባል እኔ ደግሞ ያና ያይዤ 14 ጥያቄዎችን የሚያስቸግረኝን ነገር ጻፍኩኝ። እዛኔ እኔ የመጀመሪያ ላይ ከእኔና ቤተሰቦቼ ጸሎት ስናደርግ 10 ደቂቃ አይበልጥም። ይህንን እግዚአብሔር እንዲረዳኝ ጸሎት ርዕስ አድርጌ ጻፍኩኝ። እንደ እግዚአብሔር ረዳኝና ከዛን ቀን ጀምሮ እኔ ከቤተሰቦቼ ጋር 2 ሰዓት ከዛም በላይ መጸለይ እንችላለን። እግዚአብሔር ይሄንን አድርጎልኛል። እንዲሁም ደግሞ እኔ እንደነገርኳችሁ ነጋዴ ነኝ፣ በዛም ደግሞ ስኬታማ አይደለሁም። እግዚአብሔር ረድቶኝ ከዚህ ሲመለሽ 37,000 ብር ተሸጠ። በዛው ደግሞ ቀጥሎ 95,000 ብር ተሸጠ። እንዲሁ ስኬቴ እየጨመረ ሄደ። እንዲሁ እኔ የሰው ብድርም ነበረብኝ 290,000 ብር ብድር ያለብኝ ነው ወደዚህ የመጣሁኝ። ይህ ስራ እግዚአብሔር ረድቶኝ እየሰራሁኝ ይሄንን ብድርም ከፈልኩኝ። ይሄን ከከፈልኩ በኋላ ስራዬን በአግባብ መስራት እንዲሁ እየተባረኩኝ ስራ መስራት ጀመርኩኝ። እግዚአብሔር ረድቶኝ አሁንም ተመልሼ መጣሁኝና የጸሎት ርዕሴ 14 ጽፍ ያለው ያን ያለ አሁን እግዚአብሔር ሌላ በር ከፈተልኝ። እኔ ማር ስራ መስራት ፈልጋለሁ። ይህንንም ደግሞ ርዕስ አድርጌ ጽፌ ገባሁኝ። ይህን ርዕስ አድርጌ ጻፍኩትም እግዚአብሔር አሳክቶልኝ መንግስትም መሬት ሰጥቶኝ ይህንንም መስራት ጀምሬያለሁ። እንዲሁ መንግስት 0593 ሄክታር ነው የሰጠኝ። ይህንን ስራም እግዚአብሔር አሳክቶልኝ ልሰራ ይህንንም ተስማምቼ ነው የመጣሁት። ይህ ብቻ ሳይሆን ደግሞ እኔ ከዚህም በፊት እንደነገርኳቸው የመንግስት ሰራተኛ ሆኜ 2 የሚታለብ ላም ነበረኝ። ይህንንም ደግሞ እግዚአብሔር እንዲያበዛልኝም ይህንን የጸሎት ርዕስ አድርጌ ተማጽኜ የገባሁኝ። አሁን 6 ላሞች የሚታለቡ አሉኝ። እንዲሁ መንግስት ደግሞ 16 ላሞችን የሚበቃ መሬት ሰጥቶኝ ይህንንም እየሰራሁበት ነው። ይህ ብቻ ሳይሆን ደግሞ እግዚአብሔር ልጆቼን እንኳን እንዲባርክልኝንም ደግሞ የጸሎት ርዕስ አድርጌ ጽፌ ገባሁኝ። እግዚአብሔር ረድቶኝ ሴቷ ልጄ 2 ውጭ ሀገር ሂዳ ተሳክቶላት እሷም ረድታኝ ያን እዳይን እንኳን እሷ ናት የከፈለችልኝ። እንዲሁም አንዱ ደግሞ ሲዩሲ የሚባል ፈተና አልፏል። ሌላኛው ደግሞ 11ኛ ክፍል ተማሪ ነው። እሱም ከኦላንደኛ የወጣ እግዚአብሔር ረድቶኛል። ይህ ብቻ ሳይሆን ሌላ መልእክት አለኝ። በዚህ በተጸለየበት በአራራ ዘይት ብዙ ሰዎች ሌላ ወሬ ያወራሉ፣ ወይ ደግሞ በጠንቆላ በተለያየ ነገር እንደሆነ ያወራሉ። ግን አይደለም። እኔም አሞኝ ከጨጓራ ድኛለሁ፣ እንዲሁ ከግፊት ከተለያየ በሽታና ለበረከትም ሆኖ አይቻለሁ። እንዲህ የምታወሩ ሰዎች መታችሁ ብታዩ ባይነኝ። እንዲሁ እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልኛልና አመስግኑልኝ በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።